Nama zikrii hin goone khasaaraa inni keessa jiru seenaa tanarraa ni hubatta. Namtichi kun nama akkaan gartee duuba sihirii godhu. Namtichi kun sababii isaa jaarsaa fi jaartii meeqaantu addaan bahe, sababii sihirii inni godhun obboleessa meeqaatu wal dhabe, sababii inni sihirii godhun nam meeqaatu gartee duuba addunyaa irraa gale, sababii sihirii isaatiin nam meeqaatu jireenya isaa jibbe, sababii sihirii isaatiin nam meeqaatu gartee duuba jiruu isaa keessaa ala tapha ala tahe. Biyya Islaamaa keessatti qabamee hoggaaniif gartee duba ulamaa'iin jajjabeessitee isa qabdu rifachiisanii hammeenya sihiriidhaa tana hoggaaniif itti himan, namtichi kuni gartee dubamee waan takkaan isin himaa jedhe. Namnin an sihiriitti godhu kuni sadarkaa sadi irratti jira jedhe. Intabihuna. Sadarkaa sadii jedhe. Qoonni takkaffaadha warra di'aafa shayxaana, shayxaana lallaafaa humna hin qabnellee yoon itti erge, yoon gartee duba sihirii itti ergee itti godhee, namni sihirii itti naa godhi jedhe, ani shayxaana lallaafaallee yoon itti erge kanuma dhawaniituma lafa darban. Tuuttii takka tuuta kanaa jedhe. Warra kana haala jiruu isaaniitiin qoradhee jedhe. Hoggaaniifin haala jiruu isaanii qoradhu warra salaata hin salaanne ta'uudhaan arkee jedhe. Warra salaata yoo salaates torbaanitti guyyaa Jum'aa qofa salaatu ta'uu isaaniitiin arkee. Warra salphumatti sihiriin itti qabatu. Guyyaa Jum'aa qofa warra salaatu. Warra salaata Rabbi hin salaanne. Intabih, qacello dhaggeeffadhu. Warra zikrii wajjin wal quban qabne, warra xaa'aa Rabbiitiin wajjin wal quban qabne, yoon shayxaana lallaafaa humna hin qabne da'iifallee yoon itti erge ka dhukkeerraa kaasnuu jee. Tokko kana. Faayidaa zikriin qabdu. Lammaffaa ni odeessi jennaan, tuutti lammaffaadha warra hoggaanan shayxaana gartee duba itti erge, sihirii itti godhee, hoggaanan shayxaana itti erge, shayxaanni mana isaa bira dhaqee, bakka inni jiru dhaqee halaalatti ni arga. Kunoo bar baluun shayni nun jee bar, kunoo isa kanaa bar ja'anii wal garsiisan. Hoggaa bakka sana dhaqan ijaan arkuu hin danda'an. Tuutti tuni nin qoradhee jee ammaas haala isaanii. Warri kun warra kami jennaan, warra gartee duba salaata isaanii numa salaatu, ammoo zikrii yeroo takka takkaas numa godhu, irra guddaa yeroo kaanis numa dhiisu, quraana hoggu takka takkaas numa qara'u, hoggu takka takkaas quraana numa dhiisu. Jarri kuni gaafa isaan quraana dhiisan san, gaafa isaan zikrii dhiisan san sihiriin itti nuu qabattii nuun jeeje. Laal, zikrii ati godhu jirtu. Zikriin ati irraa fagaatte, taatii sii dagatte hagan takka humna qabdi, fa billaahi aleyk. Tuutni yoo sadaffaadha hootami jennaan, kuni warra ifriitu min aljinni, shayxaana mujrimoota isaanii olitti gartee duba mujrimni hafin, warra akkasiitiin itti ergaa jee. Hoggaaniifin sihirii itti godhee mujrimoota shayxaanaa kana itti erge, namticha kana ijumaanuun harkanii jee. Hanga ka lammaffaa sanillee. Ati nama gartee duuba addunyaa gubbaa hin jirre, arsaltanaa ilaa adamin, nama addunyaa gubbaa hin jirretti nu ergita ati naan ja'aniitti shayxaanii natti deebi'aa jee. Hoggaaniifin haala ummata kanaa qoradhu jarri kuni warra zikrii galgalaa fi ganamaa hin dhiifne ta'uudhaan hubadhee jee. Jarri kuni warra salaata isaanii jama'aadhaan salaatu ta'uudhaan hubadhee jee. Jarri kuni warra guyyaa jummaadhaatiin suuratul kahf qara'an ta'uudhaan hubadhee, fa billaahi aleyka. Warri kuni warra zikrii salaata boodaatis hin dhiifne. Fakayfa walima laa? Akkamitti hin taane silaa osoo nabiin kiyya jiru alayhi salaatu wassalaam, man salla subha ma'a aljamaa'a fahuwa fi dhimmatillah, namni salaata subiidha jama'aadhaan salaate tika Rabbii keessa jira ja'a nabiin kiyya alayhi salaatu wassalaam. Namni suuratul kahf guyyaa juma'aadhaa qaree takuunu lahu nuuran maa beyna juma'atayn, nuura isaa taati juma'aa lamaan jidduu jogolatti ijaarte. Namni kun nuura Rabbii keessa jiraata, shayxaanni isa arkuu hin danda'u. Kanafa tika Rabbii keessa jira, shayxaanni isa arkuu hin danda'u, mush sihiriin itti ta'uudhaa miti. Fabillaahi alaykum, zikriin galgalaa fi ganamaa, zikriin salaata boodaa, qaraatiin guyyaa jumaa suratul kahf qaraatu, salaanni jamaadhaan ati salaatu kuni gartee duuba hagan takka shayxaana irratti humna qaba. Warra gartee duuba zikrii Rabbi jabaate, zikrii Rabbiitiin shayxaana injifate Rabbi nu haa taasisu.